Ani fanno Kristos, isa Kristos irratti naafannifame sanii alatti wanta biraatiin hin boonu. Wanta biraatiin ofiin jedhudha kitaaba qulqulluu keessatti Galaatii boqonnaa lakkoofsa 14. Inni jechuun miidhagduu bareedduu jechuun afaan Ibriitiin gaafa hiiknu jechuudha. Fannoo bakka lamatti qooduu dandeenya. Inni tokko fannoo kiristaanotaa, inni tokko immoo fannoo Kiristoosidha. Fannoo kiristaanotaa kana yookiin immoo ammas akka barsiisa mana kiristaanaa keenyatti fannoo adda sadiitti qooduu dandeenya. Iddoo waan sadii irraa hojjetamuu danda'a. Inni tokko mukaadha, inni tokko sibiiladha, inni sadaffaan immoo warqeedha jechuudha. Mukarraa hojjetamuun isaa maalidha? Maal ibsa? Akkasumas sibiilarraa hojjetamuun isaa maal ibsa? Akkasumas warqeerraa kan jedhamu wajjinidha. Egaa dubartiin kun Iyyeen bara 327 dhaloota Kiristoosiin booda gara Yerusaalem fannoo Gooftaa Yesuus Kiristoos barbaacha deemte. Fannoonis fulbaana 17 bara 327 kanarratti qotamuu jalqabe akkasumas immoo bitootessa 10 ni argame. Namoota dhukkubsatan baay'ee fannicha yogguu kaa'an inni Kiristoos namoota warra gowwaa ta'an warra gad jedhanii deeman ni fayyisa. Warra dhibaman warra du'anis ni kaasa ture. Fannoo warra gaarii yeroo humna kana hin qabu. Kanaaf fannichi isa Kiristoos irraa bareedee raawwata ture. Maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko bara baraan ameen. Jaalatamtoota ijoollee Waaqayyootiin kan jaalatan innis darajaan kan isin jaalatu maqaa Waaqayyoo nagaan isin gaafadha akkam turtan akka bultan akkamiin sa'aatii kana eegdan eegatee kan isin gurmaa keenya Sillaasee galannii fi ulfinni waaqeffannaan hundi isaaf haa ga'u. Maqaan isaa gaafame gonkumayyuu maqaa ishee kan hin raaffatamne deessuu haadha Waaqayyoo masarraa Yaaqoob abdii addaa maala saba hundaa qulqulleettii Maariyaam ergamoota qulqulloota toloota wareegamoota hundumaa alma Waaqayyoo isaan kabajanii fi ulfinnee isaaniif haa ga'u. Baga ayyaana ifa fannootiin isin gahee ittiin nu gahee isiniin jechuun jaalladha. Egaa kitaaba qulqulluu keessatti gazila ani fannoo isa Kiristoosiin alatti waan biraatiin hin boonu waan biraatiin of hin jejuu jedha. Galaatii boqonnaa 6 lakkoofsa 14 caafama dubbii sagalee Waaqayyoo isa gabaabduu kanaan daqiiqaa muraasa Waaqayyoo gooftaan anaaf isiniin waa'ee ifa fannoo nu barsiisa. Egaa Waaqayyoon ana wajjinis isin wajjinis ta'ee jecha akka nu barsiisu fidaa fi heeyyama Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Fannoon jechuun maal jechuudha? Barsiisni mana kiristaanaa keenya akkamittiin ibsa? Fannoon eessaa dhufee? Fannoo maaliif kabajnaa yookiin maaliif ulfeessinaa? Maaliidhaaf jaalanna nuti warri kiristaanotaa? Akkasumas Phaawulos maaliif akkas jedhee barreessee isa jedhu kitaaba qulqulluu keessaa hundee wal wajjin ilaalla. Dhufiinsa fannoo jechuudha. Waaqayyoon anaanis isiniinis haaluma jiru keessatti hunduma keenyaa nu haa gargaaru. As Galaatii boqonnaa 6 lakkoofsa 14 irratti akkas jedha. Qulqullichi abbaan keenya Phaawulos yogguu warra Galaatiyaatti ergaa ergu ani fannoo isa Kiristoosiin alatti waan biraa wannan ittiin hin boonu tokkoyyuu hin qabu jedha. Maaliidhaan malee? Fannoo Kiristoosiin malee isa Kiristoos irratti fannifamee dhiiga isaa dhangalaasee anaan bilisa baase saniin alatti irree biraa isa ittiin of jechuu hin qabu jedha. Hojiin fannoo gubbaarraa maalidha? Irreedha. Hojiin fannoo gubbaarraa maalidha? Jireenya. Hojiin fannoo gubbaarratti ta'e dhala namaa dukkanarraa gara ifaatti, du'arraa gara jireenyaatti, boo'urraa gara golfuutti, gara gammachuutti hojii nama fideedha yaasa. Kanaaf qulqullichi Phaawulos kan akkas jedhe akkasuma kitaaba qulqulluu keessatti akkas jedha waa'een fannoo warra hin amanneef gowwummaadha jedha. Waa'een fannoo warra hin amanneef maalidha? Gowwummaadha. Nuyi garuu warra amanuuf fayyinaadha jedha. Qorontoos isa tokkoffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 18 nu warra amanuuf maali? Fayyina. Nu warra amanuuf waa'een fannoo jireenya, waa'een fannoo boo'icha, waa'een fannoo aangoo guddaa irra ga'uudha yookiin du'a keessaa gara jireenyaatti dhufuudha. Seexana keessaa yookiin gartuu seexanaa irraa baanee gara Waaqayyootti deebi'uudha. Ijoollee garbummaa jalaa baanee gara bilisummaatti dhufuudha. Waa'een fannoo isa kanaadha. Warra amanuuf jechuudha. Warri hin beekneef garuu namoonni baay'een muka baatanii deemu hin jiru. Namoonni baay'een sibiila baatanii deemu hin jiru. Namoonni baay'een immoo akkasumaan jirri kun muka irratti irra ta'u hin jiru. Waa'een fannoo warra hin beekneef gowwummaadha kan jedhu qulqullichi Phaawulos isa kanaafidha. Egaa yaa saboota ilaalaa waa'een fannoo nu warra beeknu maal ijoollee kiristaanota fayyina. Osoo fannoon hin jiraanne ta'e fayyinni hin jiru ture. Osoo Kiristoos fannoo irratti hin fannifamu ture aniif isin har'a hin jiraannu gabrummaa diinaa jala abidda barbaraa keessatti darbatamaa ture. Fayyuun keenya isa fannoo irratti ta'edha jechuudha. Mee seenaa kana gabaabsaa deemna. Egaa fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gooftaan Yesuus Kiristoos shiftoota lamaan wajjin inni tokko bitaa isaatti inni tokko mirga isaatti gooftaan Yesuus Kiristoos
Kiristoos jidduu isaaniitti ni fannifame. Erga fannifamee gooftaan Yesuus Kiristoos du'a moo'ee ni ka'e. Egaa gooftaan du'a moo'ee ka'e fannoo Yesuus Kiristoos san immoo bakka sanitti yogguu jirutti namoonni gaafatu kan ni fayyu ture dhibee isaarraa jedha. Maal ta'u ni fayyu. Dhukkubsataan hundi dhaqee ni fayya. Warri Yihuudotaa warri dhaabbataa yogguu kana argan fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos kana awwaaluudhaaf fudhatanii gaala. Fannoo gooftaa Yesuus Kiristoosinis ni awwaalan. Erga awwaalanii booddattillee akka namoonni hin argineef akka warri dhukkubsatan ittiin hin fayyineef akka jireenyaaf hin taaneef isa Kiristoos irraa barte fannittiin akka hin jirreef warri naaftotaa fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos ni awwaalanii jedha. Kan loltoota yookiin immoo warra shiftoota isa wajjin fannifaman lamaanis ni awwaalan. Egaa namoota kana booda immoo fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos irrattis gataan gatan ni tuulan. Barumsa kana gabaabsaan deemaa jechuudha baay'ee na ta'e warra ta'e. Samoda namoonni akka fayyineef ilaalaa yaa samoota. Egaa afaan hunda namoonni jireenya akka arganneef kanaafiyyuu fannoon fayyinaa kan jedhu nuyi fannoo irratti hojii ta'e sun dinqii ta'e bakka seenaa jechuudha. Kanaafuu gooftaan Yesuus Kiristoos erga boqotee fannichi ni awwaalame. Dubartiin Illeenii jedhamtu immoo dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin booda bara 247 ni dhalatte. Bara meeqa dhalatte? 247. Dubartiin kun qulqulluu turte, nama Waaqayyoon kadhatu turte, nama Waaqayyoof kenne turte jedha. Illeenii jechuun bareedduu, miidhagduu jechuudha. Afaan Ibruutiin jechuudha yaa samoota. Maal jechuudha bareedduu, miidhagduu isa jechuudha jechuudha hiikni isaa. Dubartiin kun immoo dhuguma miidhaginni ishee adda ture, bareedinni ishees adda ture, gonfoo addaa kan qabdu turte jechuudha. Abbaa manaa isheettiifis amanamtuu turte jechuudha. Egaa abbaan manaa ishee daldalaa yoo ture waggaa 3 gara daldalaa deebi'eet gara mana isheetti yookiin gara mana isaatti deebi'aa ture. Dubartii kana irrattis amanamaa ture yookiin immoo amantii qaba ture jedhame. Gaafa seenaa isaanii ilaalu jechuudha. Yaa ta'u malee diinni hiriyoota isaa daldaltoota isa wajjin turan irra bulee dubartiin kee yookiin haati manaa kee Illeenii amanamtuu akka hin taane sitti agarsiisne jedhanii jirra wal qabsiisan. Gaafa wal qabsiisan hiriyaansa dubartiin kun akka amanamtuu hin taane ani ishee wajjin ciisee agarsiisatte jedhe. Haati manaa koo yoomuu wayyuu kana hin gootutti jedhe. Tarbiinos inni jedhamu abbaan manaa ishee jechuudha. Yommuu kana na qabsiisedhanii wal qabsiisanii deeman. Daldala isaa kan waggaa 3 hunda daldalaa ture fuudhee qabsiise jechuudha. Sammuudha namichi isa wajjin ture sun dhaqee dubartii kana argachuu hin dandeenye. Isheen nama dogonkortu waan hin taaneef, isheen nama amanamtuu waan hin taaneef gargaartuu mana keessaa yookiin immoo mana isaanii keessa jirtu itti ergaa kan jedhe yogguu isheen qaama ishee dhiqattu warqee ishee lafa goote jedhaa fuudhii koottuutti jedhe ishee kan walii gala. Samboora warqee ishee yookiin qubeellaan ishee qubeellaan Illeenii harka namicha sanii ni gale. Samboora fuudhee abbaa manaa ishee bira ni dhaqe. Tarbiinoos ittiin jedhe kunoo haadha manaa kee wajjin ciisee qubeella ishee illee irraa fudhadhee dhufeera ittiin jedhe. Yogguu kana ilmoo lilfate. Dhuguma jedhee ni gadde samboora fuudhee seericha nan gabaabsa. Saaxinii keessa godhee baay'ee aaree osoo ishee amanuu jedhee fuudhee galaanatti ishee darba. Yoo dhugaa qabaatte lakkii anumaan balleessina maaloo dangatii yogguu ishiin jette yoo dhugaa qabaatte waaqni dhugaa si habaasu yoo soba qabaatte immoo asumatti barbadaa'e jedhee galaanicha ittiin gaddarba. Waaqni dhugaa garuu isheedhaan ni baasi. Mandara sanii oofee mandara biraa keessatti namoonni ishee ni argatan mana mootichaa ni galte dubartiin kun jechuudha. Mana mooticha Konstaantiyoos jedhamu keessa yogguu galtu dubartiin kun inni miidhagina ishee faaya ishee ilaalee ishee fuudhuuf ni murteesse. Mana mooticha keessas ni jiraattee jedha. Seericha nan gabaabsaa bara 258 daa'ima Qosxinxiiniyoos jedhamullee ni deesse. Mooticha kanaaf ni deesse. Samboora ilmi kunis guddatee bakka mooticha sanii bakka abbaa isaanii bu'e. Yogguu kana warra Room irratti bittaa isaatii jalatti waan isaan eeyyatee waan isaan bu'e aangoo kana fayyadamtee dubartiin kun kiristaana turte. Waa'ee kiristaanummaa waa'ee fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos rakkina kiristaanota irratti ta'aa ture ilma isheetiin barsiisaa turte. Ilma ishee maal gochaa barsiisaa turte. Samboora maal goote fuutee ilma ishee seenaa kana waan guddatee rakkina kiristaanotaa kana fannoo gooftaa Yesuus awwaalamu ilma ishee ijaa barsiiste ilma ishee aangoo guddaa yogguu inni qabatetti yogguu inni mootii ta'e kanatti fayyadamte isheen immoo fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos barbaachaaf jedhe gara Yerusaalem deemte jedha. Bara meeqa deemte? Bara 8 gara Yerusaalem. Yerusaalemittis barbaacha isheetti dhufte jaarsi loloomaa yogguu gooftaa Yesuus Kiristoos fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos eessatti akka awwaalaman hamma tokko beekumsa yookiin information isa jennu san isa qabu
jaarsa kiraakoo jedhamu tokko illee ni argatte jaarsicha illee siqxee maaloo lafa fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos irratti miti jedhu. Sumoodha jaarsichis lafa gooftaan Yesuus Kiristoos itti fannifame ila gaarreen sadeessan keessaa isa tokkodhaatti jedhe. Yogguu kana isheenis gaara sadeen bira dhaqxee Waaqayyoon kadhannaadhaan cimaa ixaanii fuutee akkasumas jaamotii isa jennu kana chibboo fuutee aarsuudhaan gara Waaqayyoon edda sana akka agarsiisu ni gaafate. Booda aarri chibboo yookiin daabotii sanii akkasumas aarri ixaanichaa lafa fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos jiru tabba sadeen keessaa isa tokko irratti gadi ni bu'ee jira. Fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos fannoo tabboota ni qofforanii kan warra loltootaa yogguu ba'u lama hin fayyisu warra jallataniidha hin qajeelchu ture. Inni gooftaa garuu yogguu ba'u ifti guddaanis ni ta'e. Sammoota namoota dhukkubsatanis warra du'anis ni kaasa ture jedha. Fannoon ni fayyisaa kan jedhu. Egaa saboota ilaalaa. Dubartiin kuni gaafa bultii kudha fulbaana gaafa bultii kudha jahaa yookiin immoo hixaana aarsaa turte gaafa kudha torbaa immoo qofforuu jalqabdee jechuudha. Ergasii immoo gaafa bitootessa kudhanii fannichi ni ba'e jechuudha. Qofforaa baay'eedhaan boodatti jechuudha. Dikee isaan irratti tuulan sanarra. Kanaaf egaa amma akka kiristaanatti yookiin akka barsiisa mana amantaa keenyatti immoo fannoolee edda lamatti qooduu dandeenya. Fannoo Kiristoosii fi isa kiristaanotaa jennee gargar qooduu dandeenya. Fannoon Kiristoos isa Kiristoos waan irratti fannifame sanii fannoon kiristaanotaa isa ani isin qabnuudha. Fannoo kiristaanotaa kana yookiin fannoo amma jiru kana immoo bakka sadiitti manni kiristaanaa keenya qoodee ni barsiisa. Bakka sadii gaafa jedhu inni tokko mukarraa kan hojjetamu, inni lammaffaan sibiilarraa isa hojjetamu, inni sadaffaa warqeerraa mukarraa hojjetamuun Kiristoos fannoo mukaa irratti waan fannifameef nutillee isa mukaa ni fayyadamna. Gooftaan Yesuus Kiristoos mukarratti fannifamuun maaliif isa barbaachise isa jedhuuf Addaam guyyaa kaleessaa muka nyaatee ijaa kufeef Kiristoos Yesuus illee immoo mukarratti fannifamee Addaamiin isa baase. Addaamiin ni fayyisee jiru. Addaam kan kuffise guyyaa kaleessaa firii mukaa ijaa tureef Kiristoos immoo mukarratti fannifamee Addaamiin fayyisuu barbaachisee argame jechuudha. Dabalata kanaaf nuti maal goona muka ni fayyadamnaa jechuudha. Inni dabalata immoo sibiilarraa hojjetameetoo ni fayyadamna fannoo jechuudha. Inni sibiilarraa hojjetu sibiilli waan cimaadha, sibiilli waan jabaatadha, sibiilota hundumaa walitti jabina cimaa kan qabu wanta hundumaa walitti kan cabsan namaa hin cabneedha jechuudha. Egaa yaa Waaqayyo gooftaa ati jabaatadha, ati irreen cimaadha. Namoonni si cabsuu si mo'uu hin danda'u. Gaafa ittiin jennu Waaqayyo gooftaadhaan cimina isaa jabina Waaqayyo gaafa nuti warra kiristaanotaa fannoo sibiilatti fayyadamnaa jechuudha yaa saboota. Dabalata sadaffaa fannoon nuti fayyadamnu warqeerraa isa hojjetametti ni fayyadamna. Warqeen wantuma hundaa oliidha. Warqeen qaamni galiin isaallee jechuudha. Warqeen sibiilota hundumaaf mootiidha jechuudha. Warqee kanaaf yookiin immoo kan Waaqayyoon akkasittiin jechuuf warqeerraa isa hojjetamu manni kiristaanaa keenya akka fayyadamu nu eeyyamti jechuudha. Yaa Waaqayyo gooftaa ati mootii moototaati. Warqeen sibiilli sibiilotaati. Warqeen jabinaanis ta'ee ciminaanis gatii qaalummaadhaanis wanna hundumaa oli. Yaa Waaqayyo gooftaa ati wanna hundumaadhaa oli gaafa ittiin jennu uumama hundumaatii olii yogguu ittiin jennu mootii moototaati yogguu ittiin jennu gasimadaa ittiin jennu yogguu ittiin jennu Waaqayyoodha. Kana jechuudhaaf warqeerraa isa hojjetametti fannoo ni fayyadamnaa jechuudha. Kanaaf akkasitti waa'ee fannootiin ilaalla jechuudha. Egaa lolli diina wajjin qabnu, lolli seexana wajjin qabnu karaa Yesuus Kiristoosiin hojii fannoo irratti ta'e waan nurraa barbaadaa'e nuti kiristaanonni fannoo ni kabajnaa, fannoo ni jaallannaa jechuudha. Akkas jedhamee Efesoon boqonnaa lama lakkoofsa 16 akkas jedha lola fannoo isaatiin ajjeese jedha. Lola maaliin ajjeese? Fannoo irraati. Fanni ba'uu isaatiin lola diinichaa gooftaan Yesuus Kiristoos ni barbadeessa. Fanni ba'uu isaatiin gooftaan Yesuus Kiristoos lola yookiin immoo garbummaa keenya nurraa ni barbadeessa. Boncha keenya nurraa ni barbadeessa. Sila kana ta'eef fannoo ni kabaju ni ulfeessinaa jechuudha. Kana gaafa deemu yaa kiristaanotaa ilaalaa. Fannoon waaqa keenya jaalladhu. Fannoo waaqessaa hin jiru garuu kan gooftaan keenya irratti nu fayyiseedha. Meeshaan kun meeshaa qulqullaa'aadha. Egaa meeshaa kanarratti ta'een fannoo irratti raawwatamee maal taane fayyina arganne. Kanaafuu kabajni isaaf ni godhaate jechaa jira. Egaa fannoon guyyaa kaleessaa bakka muka keessa yogguu turu mukaan gaafa dhufee fannoo ta'ee eebbifamee mana kiristaanaa keessa gale garuu muka jireenyati. Kana immoo namoonni hunduu amanuu qabu. Addaam guyyaa kaleessaa firii mukaa nyaatee du'uusaa namni amanu Kiristoos Yesuus Kiristoos immoo fannoo irratti fannifamee fannoo fayyina ta'uu hin amanu jechuun kun maalidha? Kuni Waaqayyoon galuudha jechuudha yaa kiristaanaa. Addaam firii ta'uu yookiin muka ta'uu kan amanu muka nyaatee Addaam gufuu kan amanu
fannoon fayyisuusaa amanuu danda'u qaba jechuudha. Jireenya jechuudha. Fayyina waaqayyoon gooftaan anaaf isin laatedha jechuudha. Egaa kanaaf gabaabinaan waa'ee fannoo isa kanaadha jechuudha. Hunda dura dursee ammas baga ayyaana fannootiin isin ga'e ayyaanni fannoo bara kanaa kan jaalalaa kan gammachuu kan tokkummaa hunduma keenyaaf dhuunfaa ta'u isin jechuun jaaladha. Egaa mootittiin Eleeniin fulbaana 16 ixaanii yookiin immoo daamara fittee walitti qabdee aarsite akkasumas gaafa aarri sun tabba yookiin immoo tulluu fannoon irra jiru sanirra bu'u gaafa fulbaana 17 bara 327 dhaloota Kiristoosiin booda fannoo qofforuudhaan yookiin immoo inni qofforsiisuu jalqabdee jechuudha. Egaa sanbooda bitootessa 10 fannoon ni ba'ee jechuudha. Bitootessa 10 fannoon ni argame. Fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos warra dhukkubsatan kan fayyisu warra dhibaman kan fayyisu namoota banillee booldarraa kan kaasu ifa guddaadhaan ni mul'atee jira fannoon. Kanaaf isa kabajaa jechuudha. Akka warra kaleessaa warra inaaftota warra Yihuudootaa sanii gungumun waa'ee fannoo irratti nu barbaachisu jechuudha. Fayyina fannoo irratti ta'esan namni beekuun gungumuun isaan barbaachisu jechuudha. Egaa dubartiin kun illee jechuudha bara 328 dhaloota Kiristoosiin booda fannoon erga argameen booda umrii ishee waggaa 80tti addunyaa kanarraa boqottee jira ishee jechuudha. Egaa saboota fannoo kanarratti warra rakkatan ayyaana fannoo irratti warra rakkatan gargaara warra beelaan nyaachisa. Ayyaana kan akka dabarsinu fedha fi eeyyama waaqayyoo hunduma keenyaaf nuufaa ta'u waaqayyoon gooftaan lola fannoo isaatiin nurraa barbadeessee hunduma keenyaaf jireenya keenya keessatti rakkina jiran hundumaa nurraa haa barbadeessu. Egaa waa'een fannoo nu warra amanuuf fayyina warra hin amanneef garuu gowwummaadha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1:8 kan nu barsiise kan nu gorsee waan namoota keenya kolfaateef kan galatamu nuufaa ta'u ayyaana gaarii isiniif haa ta'u bagattii isin ga'e bagattii nu ga'e jechuun jaalladha. Galanni ulfinni waaqayyo gooftaa.